Alaa diinihi kalqaabidi alal jamr gadaa dhufuu jiraata namni diin qabate akka nama dhamala ibiddaa qabatee ka fakkaatu jedha. Guyyaa san lilcaamili fiih guyyaa san diin irra cicheef ajru 50 minkum sawaaba 50 keeysanii argata jennaan ajru 50 minhum ow minkum jedhanii bara. Sa ergamaa rabbii 50 akka keenyati moo 50 akka isaaniiti jedhan. A'aa 50 akka keessanii jedhan. Namni diin kanarra cichee wajji miidhamee guyyaa har'aatiin eenyaa fi atiin wajjiin sawaabni wal qixaame sawaabni isaanii irra guddaadha. Haalli nu gargaaree beeku. Osuma majlisni numa qara'u osoo hadiisni sunanni numa qara tafsiirri numa qara'amu yoo hujiin hin jiraanne isaa itti dalaguu dhabu. Sunnaa meeqa ta duute namni jiraachise man ahyaa sunnati zamanni waduma deemu waa garii irraanfachiisaa deema waa garii awwaalaa deema waa garii sunnaa san namni jiraachise galata rabbi biraa qaba galata namaa waan saniif dalagellee qaba jedhan. Teeysoon amma as keessa teenyu kun ilaa ishaa'itti yoo rabbi fedhe teeysoo barakaati. Majaalisa teeysuma kheyriiti. Teeysuma ilmiiti. Teeysuma muzaakaraa waa dhaggeeyfatuuti ammumarraa niyyaa godhaa inshaa Allah. Teeysoo tana rabbi irratti hisaabbadhaa inshaa Allah. Alhamdulillah rabbi keenya galanni haa ga'u. الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ربي دين كناف نقجلج دين كانت نقجلج دين كانت أبا نتاسس Miseensa miseensa diin kanaa miseensa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Rabbii jecha kanaaf miseensa nu taasise fedhii isaatiin arjummaa isaatiin. Galanni isa haa ga'u. Ni'imaa guddoodha. Galata guddaadha. Godhii guddaadha. Nama hedduutu barbaadee dhabe. Nama hedduutu kajeelee dhabe. Naafi ati bilaashumatti argan. Nabi Nuuh mucaa isaatiif barbaadee dhabe. Yaa bunayya arkab ma'anaa jeen. Mucaan ni dide. Sa'aawii ilaa jabalin ya'simunii min almaa qaala laa caasima alyawma min amri illaahi illaa man rahim. Illaa man rahima san rabbi nu godhe. Koottu markaba kana nu wajji yaabbadhu. Ilma isaa je'ee yaame. Diinitti yaame jechuudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adeera isaatiif Islaamummaa tana barbaadee hin arganne. Adeerri isaa argachuu hin dandeenye. Nabi Ibraahiim abbaa isaatiif barbaade. Naafiyati immoo bilaashumatti rabbi nuu kenne ni'imaa kana alhamdulillah jechuu barbaachisa. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masgiida keessa dowrii takka ta teeysu itti dhufanii maaliif teeysan jedhaniin. Maal jedhaniini naxbudu Allaha wa nashkuruhu alaa maa hadaanaa lil islaam jedhan. Beeki dubbii jabaadha. Wanni teenyeef jedhan rabbuma keenya galanfatuuf galatoomfatuuf taa'u jirra. Rabbii islaamumma irratti nu qajeelche jedhan. Galata guddaa beeka. Nama dhabee argatee beeka. Nama dhabee argateetu beeka. Namni hammeenya gaafa jaahiliyyaa gaafa wallaalaa san hin dhaqqabin ni'maa islaamaa godhii islaamaa beekuu hin danda'u jedha. Sababaa islaamummaa tanaati horiin adda taane. Namni islaamummaa dhabe horii wajji tokko ta'e. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adall. Akka beeyladaa jee Rabbiin. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم قيو خطبة قرانا بيه ميزانا قوني بيه وشر الأمور. Muhdathaatuhaa wa khayrul hadyi hadyu Muhammadin jechuu kana laaltanii qaceellotti guyyuu qaraan kalimaan tun namumti waa himu tokko lafaa ka'ee jecha kana oduntu hin bira dabu. Khayrul hadyi ibaadaa keessatti irra caalaan karaa karaa Nabi Muhammad Allaha tokkicha gabbaru. Waan Rabbi achitti gabbaru loon, arba, jaldeeysa, qalamee, aduu ji'a, laga, wooroo, malkaa, miskiina. Ibaadaa tana hoggaa laalte. Wa khayrul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nama jaldeessaa sujuudu, nama loonii sujuudu, loonirra barakaa barbaadu, loon waatti uwwisee harka jala kaayanii akka loon sun irra ejjatuuf harka jalaan deddeeman barakaadha. Horiin beekeen nama ajjata, nasiiba nama tokko tokko irra ejjata, tokko tokko ni dida. Kan irra ejjate sun ni gammada. Sa'a, sa'a bar, sa'a, sa'a naniitii beek. Ee miskiina wallahi. Masi gala. Wa khayrul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibaadaa bareedduu Allaha tokkicha gabbara. Shariika kan qabne. Ibaadaa nam-tolchee osoo hin ta'in ibaadaa Rabbiin tolche sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Wanni gabbarru hundi waan qulqulli xaaharaa laali xaaharaa qulqullina karaa kana Rabbi filee irra nu kaaye. Namni urjii gabbaru, ka ibidda gabbaru, Salmaan Alfaarisiin abbaan keenya ibidda gabbaraa jee abbaan kiyya. Abbaa fi ilma tokko inni. Ibidda gabbara jee. Ibidda kana muriida ibiddaati. Gabbaraa mi gandi hundi sanuma gabbaraa. Inni muriida ibidda san shidu. Ibiddi sun daqiiqaa takka dhaamee jechuun ibaadan badde jechuudha. Ibiddi shidamuu qaba sa'aa 24. Tooftallee itti baasanii akka zamana ammaa kanatti oksijiina wahii ibsulleen hin jiru beeku qoraan jala guurtaa beeku. Halkanii guyyaa ibiddi gad deebinaan ibaadan badde. Qoraan irra guuramuu shidamuu qaba wajiija. Kana naanneessaa turre jedhu. Yaa Amri saha namtichi tokko nabi kam ilaahan ta'budu qaala sab'a jedhe. Sab'atun fil ardi wa waahidun fis samaa'i jedhe. Aboo gabbaramaa meeqa gabbartanaa torban gabbaraa torba dachi jira tokko samii jira jedhe. Hogga balaan sitti buutee rakkatte ka samii san yaammatta moo ka dachiiti jennaan ka samii san hin yaammanne. Masii galee waan aqliin namaan fudhanne jala kufee namni jilbiibbatee itti sujuude dhungatee itti xawaafee khaaddamee umrii jala fixee nama tokko ka nasaaraa dullacha tokko argee sahaabin tokko wujuuhu yawma idin maal je'eni caamilatun naasibaa je'eni caamilatun naasibaa je'e yoo hujii itti hin hafne yoo cinqii itti hin hafne ta'abaan gale milkiin hin galle jechuudha. Inna diina cinda Allaahi al-islaam waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu. Ni ifaajee beeka. Nama tokko islaama odoo karaa deemu ummata dur warra dur wajjin nama tokko islaameessa. Hoggaa yeroon adda bahe adda bahan gahe warri islaameyse sun waa wali bubuusanii sinqii godhadhu jedhanii kennaniif. Mana kennitanii jeen lakki sinquma godhadhaaf sii kenninee jedhaniin. Sinqii teessanittiin haajamuu jee. Gaafan an jallinarra jiru Rabbiin na qallabee anaa qaceele na qallabuu dadhabaa isin maallaqa waliin naa guurtanii jeen. Shuufi tahwilaat. Anaa jallinarra jiru na nyaachisee anaa islaamawee qajeele na nyaachisuu dhabaaf maallaqa waliin naa guurtanii jedhe. Fudha maallaqa keessan. Izzatul Islaam. Sahabii tokko islaamawee duule nabi wajji sallallahu alaihi wasallam. Boojuu wahii qoodaniif. Inni yeroo san achi hin jiru, qooda isaatis kaayaniifi hoggaa inni dhufe qooda kana kennaniif. Maali boo kun? Qooda nabiin sii qoode jedhaniin. Ani maa calaa haadhaa ittabactuka jee bar, an kanaa jecha waa si jala hin deemne bar jee. Funaana kanaaf ani bar wannin si wajji deemeef xiyyaan bakka tana dhawamee jannata seenuufin si wajji deemee jee. Ani funaana kanaaf si wajji hin deemne jee. Firraarraa dhiisan, lola ni seenan, bakkuma san waraaname duuba. Maal jedhaniin Nabii sallallahu alaihi wasallam? Rabbitti dhugaa dubbatee Rabbiin isa dhugoomse jedhaniin. Jecha san keessatti dhugaa jee as waraanamuufin deema, as waraanamee jannata dhaquufin dhufe malee an funaana guduunf waan akka kennaaf isin jala deemaa jedhe. Caalaa karaa kana Rabbi nuu kenna. Karaa Alif Laam Miim Dhaalikal kitaabu laa rayba fiih. Ibaadaa shakkiin keessa hin jirre. Kan namni isa uf qabate uf hin shakkine. Namni waa garii shakkaa deeman haadhuma abbaa faa waan argeef innaa wajadnaa aabaa'anaa waanuma argeen deemaa beeka. Diin kana Rabbiin nama badhaase ni'imaan kun itti dalaganii itti hojjetanii lafatti gabbuusanii oolaa bultii bobbaa gala kennaa fi fudhata keessa seenuu qaba jechuudha. Jiruu teenya keessa fuudhaa fi heeruma du'aa fi jiruu. Diin kun waan itti hojjetaniin numa jiraata. Waan itti hojjetuu dhiisaniin ammoo ni bada. Akkasi beeku. Oduma majlisni numa qara'u, osoo hadiisni sunanni numa qara'amu, osoo tafsiirri numa qara'amu yoo hujiin hin jiraanne ni badaa beeku. Badiinsi isaa itti dalaguu dhabuu. Sunnaa meeqa ta duute namni jiraachise. Man ahyaa sunnatii laal. Zamanni oduma deemu waa garii irraanfachiisaa deema, waa garii awwaalaa deema, waa garii dhoysaa deema. Sunnaa san namni jiraachise galata Rabbi biraa qaba, galata namaa waan sanitti dalagellee qaba jaan. Man sanna fil islaami sunnatan hasanaa ka jiruun sun kana. Waa garii itti dalaguu dhabuun du'aa dhuftee namatti haarawa taate. Kitaaba haarawa jechuutti deebi'e manguddoon firraa. Kitaaba haarawa nutti fidan, kitaaba ammaan nutti fidan jedhame. Maaltu akkana godhe ni beekta? Waan sanii itti dalagama dhabee du'aa dhufe. Keessummaa taate nama jidduutti. Haarawa jedhaniin ofirraa namni. Diinii haa daleenu. Waan barannee haa daleenu. Waan hubannetti haa daleenu. Waan baranne san, waan dhageenye san haa fakkaannu. Hojiin keenyas akkas haa fakkaatu. Namticha Islaamawe biyya faranjitti amane, eega Rabbi na islaameyse mee biyya islaamatiin ziyaara je'ee barnoota tokko tokkoo fi muuxannoo takka takka fudhachuudhaaf biyya islaamaa ziyaara je'ee biyya islaamaa takka dhaqe. Turee haala ummataa laalee, akkaataa hunda laalee, alhamdulillah, kanin odoo muslimtoota kanan argin islaamawee jedhe. Masii galaa? Alhamdulillah jedhe. Kanin odoon islaaman argin islaamawee jedhe. Odoon islaamawin silaa jara kana arge in islaamawee jedhe. Hujii fokkattuu namni muslimaa dalagu, waan shari'aan dhoorkite faallaa dalagu santu qalbii isa cabse. Diinitti hojjetuun dirqama ta'a. Waan baranitti hojjetuun dirqama ta'a. Maati akka maatitti illee, akka oollatti illee, akka hawaasatti illee diin irra goggoguun jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam dhaamsa nuu godhanii, karaa ifa irratti nu dhiisanii, karaa bareeda irra nu kaayanii nu biraa deeman. Kitaaba Rabbi nu jidduutti dhiisan. Awsaa bi kitaabillaahi. Kitaaba kana jabeessaa nuun jedhan, Qur'aana nu jidduu dhiisan, hadiisa nu jidduu dhiisan. Akka nuti seera isarratti yoo deemne umriin jallan, taraktukum ala almahajjati albaydaa leyluhaa ka nahaarihaa laa yaziighu anhaa illaa haalik. Sahaabaa isaanii gorsan, wa'adanaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan hasanaa jedha. Maw'izatan baliiga. Gorsa cimaa gaqqabanii nu gorsan jedhan. Ijji nama dhaggeeffatuu booche jedhan. Qalbiin nama gorsan dhaggeeffatuutis rifatte jedhan. Shakkanii sahaabaan akka waan waa dhaammatanii fakkaatanii. Yaa ergama Rabbii waa nuu dhaamaa jedhan. Alaykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiina al-mahdiyyiina min ba'di. Adduu alayhaa bin-nawaajis. Dawaan asuma jiraa beek. Dawaan lafa jiraa beek. Sunnaa kiyya jabeessa. Khaliifota kiyya bakka bu'oota kiyya kana boodan dhufan karaa isaanii jabeessa. Ilkeen ciniinaa jaan qarreen foon. Jabeessaa qofaa mi bar ciniinaa qabaa jaan. Maal jechuun akka isin harkaa buune jechuun waan waa nama harkaa buusutu heddummaata. Waan ijaan argan ta gurraan dhagayan. Hundi diin irra isin gargaartu waan faallaa wayiiti. Duniyaan kuffaaraa shari'aa Rabbiitiin lolte, Rabbiin lolte, Nabi Muhammadiin lolte sallallahu alaihi wasallam. Diinummaa mul'iftee dura dhaabbattee diin dura dhaabbattee waan kabajaa jedhan, waan ulfina jedhan, waan hayaa jedhan, waan amaanaa jedhan, waan hunda moromte hundaa'u. Bakkummaan takka ta keessaa itti amananii itti hojjetan hin jirtu. Hunda moroman. Moromanii diduu qofaame harbii irra godhan balleessuudhaaf. Warra san irraa wanni nuti agarru, wanni achirraa nutti dhufu karaa adda addaatiin duulli asirra godhamu Nama dhugumaan ya'ti ala nnaasi zamaanun alqaabidu alaa diinihi kalqaabidi ala aljamr gadaa dhufuu jiraata namni diin qabate akka nama dhamala ibiddaa qabatee ka fakkaatu jedhan. Guyyaa san lilcaamili fiih nama guyyaa san diin irra cicheef ajru khamsiina minkum jedhanii sahaba. Sawaaba 50 keessanii argata jennaan sahaaban ajru khamsiina minhum ow minkum jedhanii bar. Isa ergamaa Rabbii 50 akka keenyati moo shantamuma akka isaaniiti jedhan. A'aa 50 akka keessanii jedhan. Eenyutu sahaabaa kiyyan arrabsinaa walaw anfaqa ahadukum mithla uhudin maa balaga mudda ahadihim walaa nasiifahu jedhan gizee birootii beeku. Odoo gaara Uhud kana kennattanii muddii sahaaban kennaten geessan cinaa muddillee kabala tokkollee hin gahu keessan jedhan yerootu wal dhaba. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal. Miskiina wallahi masii gala. Namni diin kanarra cichee wajji miidhamee guyyaa har'aatiin eege naa fi atiin wajjiin sawaabni wal qixaame sawaabni isaanii irra guddaadha. Nuti amma haalli nuu mijjaa'ulleen hedduu jira. Haalli nu gargaaree beek. Sheekni tokko tokkoon gaafa biyya tana hawaasa waan tokko hin beekne keessa sheekni tokko dhufe hawaasa aadaa uf dandeesse qabu keessa dhufe akka godhu wallaale. Namni ni shubbisa. Jaarii, zaarii jedhanii waan hojjetuu qaba. Ateetee mataa ofii dandeessee qaba. Malkaa qaba. Gooroo qaba. Ee miskiina wallahi. Amma sii gala. Kanatti dhufee sheeyni hoggaa qubate mee akka babbaasaa godhe. Jaarsa tokko naa hime sheeyni tokko biyya takka galee jee. Namni ni shubbisa, ni dhiichisa, waa jeekkara ammas, waa jeekkara. Sagantaa uf dandeeyse qaba. Inni dhufee ganda keessa bu'e. Mee akka babbaasaa godhe. Bakka isaan dhiichisan sanis ofirraa wajji dhaqee jaan. Faraqaa naa kennaa jeen jaan. Aboo sheekaa kennaa jaan gandi arjaa beeke keenya kuna miskiina wallahi. Aboo mee takka sheekaa kennaa shanee takka na buusaa numan jedhi. Aboo mee sheekaa kennaa jaan. Sheeyni utaaleetuma walakkaa kana bu'ee ghaafiri zamb jeen jee. Waqaabili toow shadiidi liqaab zixxowl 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 zixxowli godhee bara. Aboo ka sheekaa kanaa irra tola jee jedhe. Hogga isaa dadhaban ghaafiri zamb jee. Waqaabili toow shadiidi liqaab zixxowl zixxowli kan lafa dhiitan sanii beeku. Akkana wajji turee bakka shubbisaa dhaqaa ijoollee qaraasise jedhu. Hanga ijoolleen aliifa bartee. Qur'aana fixxee wanni sun haraama jechuu bartee deebitee abbatti himtu sabbareetuma qaraa'isu jira. Akkasii beek. Akka darasichi amma Sheekh Jamaal bira gad taa'ee hadiisa tokkicha asii fuudhee karaa fasiis kana gad deemee gandaan girgireessuu mii beek. Miskiina wallaahi. Hanga ijoollee wanni sun haraamii fi halaal bartutti sabbaree gaafiri zambi jechaatuma. Hoggaa wadaanyi dhufe. Qaraasisee ganda kana arraan eege. Isinii wajji wal qixa amma sawaabni nama sanii. Wal qixa. Isa walitti dhiyaate. Akkanumatti ture. Nuti karaa biyya hirnaa kana darasummaa hogga teenyu. Anaa umriin amata 20 gadii. Kabiirran qub tokko dhaabnee, manguddoo qub tokko dhaabnee, sharaa taaziyaa qub tokko dhaabnee, kaaruuzaa qub tokko dhaabnee, namni yaa Rabbi haajuma nutti hin galchin jee sababaa jara kanaa. Dhufanii nu laaqan gaddaafan tuni jee namni lubbuun asi keessaa galte jiruu itti hadheessin. Ee miskiina. La hawla wala quwwata illa billah. Namni namarraa du'erra nu irra sodaate du'a sanirra nu irra rifatan. Dhufnee tahliila dhoorkina, Qur'aana dhoorkina, Faatihaa al-Faatihaa jedhan san dhoorkina. Qumto du'a namaa sanirra nu irra yaadan. Jaarsi tokko maal nu jee? Yaa darasaa biyyi tun waan isin deemtaniin kana booda numa fudhatti. Hadaraa jarjartanii hin balleessinaa nuun jee duuba. Nu laala inni taa'ee nama guddaadha. Akkas nuti ibidda rabnu kana nu laala. Umritti nama san irraanfadhu Muhammad Abdullaa jedhanii. Umritti irraanfadhu. Yaa darasaa waan gaariin deemtanii hadaraa jarjartanii balleessinaa. Ganda keenya ummata keenya san Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Akkasuma muta'allima Rabbii jedhaniitu nu sabbaranii beeku. Biyyi tun gaafa ishee Aliyyii Badruu faan dhufan nuun jee. Biyya hirnaa tanaa beek. Tahliila nama du'ee kanaa goona jedhanii tahliila isin amma irraa dhoorkitan kana jee. Laa ilaaha illallah. Hogga isaan jaan Oromoo kolkolaw. Kalimaa irraa boodaan jennu jettee biraa yaate jette. Tuni kalimaa namni duniyarraa deemu hogga deemu ju'u nuti kalimaa irraa boodaan jennu kolkolaw jedhanii dhiisanii biraa yaa'an. Sanuma immoo baranii hin dhiifnu isiniin je'anii jedhu. Keessan kanas boodanuma baranii jajjartanii balleessinaa nuun jedhe. Sabrii dheeraa beek. Diinitti hojjatuu sunnaa nabii jiraachisuun wa iyyaakum wa muhdathaatil umuur hadaraa waan ibaadaa wajji wal qabatu keessatti waanuma guyyaa keessaa dhufe ofirraa eegaa jedhan. Cufa waan amantiin nuti haara yoomsinu jiru karaa bayirra deemna nuti. Nuti karaa bayirra deemnaa beek karaan baafnu beek karaan baafnu nuti. Karaa bahe irra deemna. Wa iyyaakum wa muhdathaati al-umuur jedhan. Maali duniyaan haarawama deemti beek. Haarawamsa duniyaan haarawaa deemtuu miti. Haarawamiinsa amantitti waa shaaxamaa deemu dallawa irraa itti jaaran. Wa iyyaakum wa muhdathaati al-umuur nuun jedhan waan guyyaa keessaa bahu. Maqaa amantii uffatee daliila amantirraa ka qur'aanarraa daliila hin qabne irraa fagaadhaa nuun jedhan. Fa kulla muhdathatin bid'aa jedhan. Man amila amalan laysa alayhi amrunaa fahuwa raddun nuun jedhan. Hujuma fedhe abbaan fedhe sheekii shariif hujii takka hojjetee waan sawaaba rabbirraa itti barbaadan. Waan diinii wajji wal qabatu, diinii wajji wal qabsiisuu barbaade, abbaan waan san hojjete sun isumaa itti gaafata, isumarra deeffamti jedha. Akkana karaa bareedaan nu kenname. Karaa qulqulluu kanarra deemuun dirqama taatu. Haala bareedaa nu barsiisan, aqiidaa barsiisan, ibaadaa barsiisan. Akkasii beeke shari'aan mu'aamalaa barsiisan. Hujii diinagdee waan jedhan. Akkanumatti hojjetee horu. Lee nu barsiisanii beeke. Naggada sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa warri biyya Ansaara biyya Muhaajira warri biyya Madiinaa Makkaa. Naggaadee beeki. Biyyi Makkaa uumuma isiitiin jiddugala naggadaati gaafa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hin dhalatin durarra. Rihlata shitaa'i wassayf Yamanii fi Dimishqa Suuriyaa fi Filisxiinii fi Makka naggadaan walitti hidhan. Habashallee hanga gahutti duba. Habasharraayis waan dhaquu jiran. Jiddugala naggadaati. Warri Makkaa kun naggada beeka. Warri Madiinaa qotee bulaadha. Warra ooyiruuti isaan. Qotee bulaadha. Ni qotaa, ni naggadan, ni qotan. Sahaabaan takkaa duulli qonna isaan hin dhoorkinee.